Sanitti nama aarsita. Ufii fuutee karaa nuyi deemu ol nu galchitee eeluun na tuqaa ture jettee ofii nu galchitee mute nurra qabaa nu baasaa akka barbaaddetti kiyyaa miti jedhaa himaa fiigaa dhufta jechuu. Si arginee jirra bara, onnee kee si beeynee jirra jechuu, haga kee si arginee jirra. Yoom si argine? Dheengadda si argine. Takkattii situ fiidee dhufte maglacaa kennaa oolte. Ganamallee maglacaa kennita, ganaa maglacaa kenna qabadhaa isuma takka. Itti gaafatamuu qabdaa jechuudha. Wallaahi maglacaa kennaa oolta jechuudha. Adabadhu. Wallaahi dhugaa siin jedha, adabadhu. Oromoo irra. Gattaa'iiti waan si kennan nyaadhu, koondominiyeemii keetiif nyaata si kennan, raashina mootummaan si kenna, adabadhu nyaadhu. Goolii ofi galchaa jirta. Goolii ofitti dhiitaa jirta. Goolii ofi galchaa jirta jechuudha. Gooliilee keessaa taasoo amma waa'ee sirkaa wanni sana haasamu sirraa eegama, sirraa eegama obboleettiti. Ati nama miidiyaarra dalagu, nama peejii guddaa qabu jedhee fudhaatu sirraa eegama. Wanni sirkaa sun ka taasoitu sun keessan qarqaarsaaf si bira deemanii hin beekan, waan sanni amma taasoitu san qarqaarsaaf si bira dhaqan jechuudha. Ani ilmaan irratti fixanii jetta laala, ummata sirkaa ka dhumu, ka waggaa 6, ka waggaa 7 maal dhumu kan dubbatin, Amaarattu si jalaa du'e jechuu. Amaara si jalaa du'e, Amaaraaf boottaa jechuu. Amaara si jalaa miidhamee jechuu. Ijoollee agas amantiinuu nama oli oofuu barbaadda jechuu. Ummata sirkaa waggaa 7 ka dhumaa ture hin dubbatin, waa'ee Amaaraa haasoyta jechuu. Waa'ee Amaara jedhanii ni tuqanii, ati eessa sirka qara? Eessa safara kana? Namni ala keetii sirka keessa dhalatuu miti. Karaa sirkaa san yoom bahee beeka? Natti yoom bahee beeka jechuudha. Gantuu naga keetii kunniin. Igalamu silaa sagalee taatee fi osoo namni akka jedheeni, sila osoo nama roga qabu taate, osoo namni akkasitti amantiin nama tuqee, uummanni sun nama tuqete irraa mormattee bira dhaabachuu qabdaa sila. Garuu ati kijibdaa jechuudha. Hin fakkeessitu. Haga yoomii fakkeessaa jiraatta jechuudha. Wanta namni dhufee waa si gaafatu, ani akkana, ani gara naa dhufee akkana naan jedhanii, eenyu siin jedhee beeka obboleettii? Eenyu akka asii dhuftee achi dhuftee geetu, eenyu si dubbatee beeka? Adabadhu. Walaa du'aa siin jedha. Kabajaa godhadhu obboleettii. Mootummaa deeggaree akka barbaadde namni mootummaaf si jibbu hin jiru. Garuu wanni akka ati deemtu bataamitti bareedaa miti jechuudha. Mataa wal lolta jechuudha. Wanni ati fiddu wayiitu hin jiru. Si gala mul'ina Finfinnee keessa hin jiru jechuudha. Si raggadna jechuudha, barbaachisaa ta'e ganamaa galgala. Maal wanni ati fiddu maaltu jira? Maal fiddi? Hojii kee hojjetadhu akkuma dura hojjetu. Wallaahi dhugaa intala tana kabajaa qabaaf dura. Gaafa asiin dura itti duulaniin tokko maa nama daalachaa fa'aa interview godhan itti duulan tokko bira dhaabbataa ture jechuudha. Amma kabajaan qabdu jechuudha. Akka wayii isii goggodha jechuudha. Faaraan ta'in jechuudha. Si bichaa miti namni mootummaa keessa dalagu. Namni martuu Oromoon mootummaa keessaa nama hin qabu. Garuu reefuun bira dabarsaa jechuudha. Jibbaati namaa qabdu qaqqabuu barbaadda. Ganduma keessaa baate san ka sirkaa sanuu garasii dhufte san iyyuu qaqqabuu barbaadda jechuudha. Kijiba olola irra oofuu barbaadda jechuudha. Wanni ati olola irra ooftu ganama fiigaa dhufte hin beekan, gaafa sanii yaadadha. Kiyaar Bashir wajjin eega wanni dhumate dhumatee guyyaan qabame gulufaa dhuftan jechuudha. Maali shirkaa gargaaruu qabna, guyyaa qabuu qabna. Achi ga'ee erganii. Nagaa keetiin jiraadhu obboleettii ta'e, si jaalanna, akka Oromootti si kabajna. Kabajaa ofii keeti, barcuma kabajaa abbaaf jala eega. Igala muuziqaa. Sanuyyuu paartii biraa taatee namni si kabajaa Oromoon paartii biraa gara dhiiga Oromoo dho'isaa dhiiga baatee Urgeessaa dubbattee beeyta. Baaftee soqixee akka nam maan soqin, qondaala Oromoo guddaa dhiyoo tana du'e maan soqin, maan soqin hin beeyta kaa, waan hin soqine si beeynaa jechuudha. Igala muuziqaa sii dubbatu sii halkanii guyyaa 24 hours nuu soqee nuu baasu argine. Mucayyoon dhiyoo tana gudeedamtee duute, daa'imti eebaniis ta duute sun, daa'imti sun gudeedamtee duute, akkana nuu soqixee sa'aa 24 nuu soqixee sin argine jechuudha. Sii soqu jechuudha. Abdul Jabbaariin nuu soqixee, abbaa alangaa Jawaar san nuu soqixee akkanatti hin argine jechuudha, sii nuu soqu. Akkanatti 24 hours iyyitee bootti boochisan sin argine jechuudha. Kalee Diredawan nama du'e maan, Sumaaleen nama ajjeefte maal abbaa keetii callifte, maan maa post gootee nuun soqina shi mormituu dubartoota Oromooti. Maan baasirra dubartoonni du'aa arge ammayyuu keessa abbaa keetii jirta jechuudha, qimalaamte. Kabajaa ofi godhe jechuudha baateetu waan takka wanti ati fiddu hin jirtu. Wallaahi billaahi tallaahi. Social media irratti wallaahi billaahi sitti kaasan. Imanan jechuudha. Sitti kaasaa jechuudha. Kabajaa ofi godhee dallee aanjaa kee onna harkiftee jechuudha. Aanjaa kee jechuudha. Aanjaa kee iluun na harkise. Jechuudha. Deemiiti kolkollee gageetii walitti qabadhuuti afaan banaa oole jechuudha. Wallaahi dhugaa si hima jechuudha. Kabajaa fi godhadhu jechuudha. Kabajaa sanuu ummata sirkaa ka tuytu uf kabaje jechuudha. Wanni ati fiddu takka hin jiru. Kun Ameerikaa jirra nuti. Finfinnee keessa hin jiru jechuudha. Reeshinaan hin jiraadhu akka keetii yookiin ammoo koondominiyeemii dhugaa Oromoon dho'isu jechuu barbaadeeti. Igala moo hin galu. Ummata koondomii fi koondominiyeemii keessa bulu dadhabnee jechuudha. Dhugaa Oromoo dho'isu akka barbaade gara barbaade miti. Wallah sirrii hin jirtan. Kutaa Oromiyaa irraa kan nyaatta yaatan laalamee wayita waa dubbatan akka jarri wal duuka yaatu, wal duuka yaatee boottu. Amma Aleeksii takka laale, akka tu namni si dubbise hin jiru. Obboleessa, adabadhu. Namni si dubbise hin jiru. Yoo ajjeechaa kana keessa atillee yookiin rakkoo qabaatte, rakkoo qabaa jedhe. Takkatuu namni tokko tuqaa ummata kiyya fiiganii walirra godhan jechuudha. Asii yookiin Baale, Jimma, Arsii, Wallagga hin jedhan. Maaliif? Ijaaramanii jiran, already ijaaranii jiran jechuudha. Dhugaa Oromoo kan dubbatamne akka callisanii homa mootummaa kana jala deeman, faallaa isaanii deeman, nama walitti naqan, nama wali oofan jechuudha. Kanuma dalagan jechuudha isaan. Dalagaa biraan qaban jechuudha. Laalime waa'ee kananii kanarratti. Nama dubbatu waan akka nama jibbee obboleettii hin qabne nu dhiiga isii dhoysinee wayii goone. Obboleeyyan tiyya, wanni isin dura dhaabbannee oofnu maal gootanii mana Amaaraa deemtanii malee dhugaa kananii gaafa walaallee nu callisnee hin beeknu. Borullee hin callu. Rabbiin dhugaa isii haa baasu. Dhiiga abbaa fedhe maan taane nama ajjeessan haa baasu. Yoo hin baasin nuti TikTok irratti mana murtiitii miti jechuudha. Bakka itti dhugaa itti baafnu yookiin rabbii miti nu kabaafu. Kan nu dhiisanii dhuftanii jechuu barbaada. Deemaa kun Finfinnee irtaa miti. Finfinnee irtaa bar. Mootummaa bira jirtaa bar. Abiyyiin bira jirtaa bar. Abiyyi TikTok irra hin jiru bar. Deemi achi dhaqiiti Abiyyitti iyyadhu. Wanni Oromoo wali ooftuuf TikTokii gubbaan jiru, obboleessa kiyya. Oromoo irra TikTokii wal nyaachiftuuf gara na fiida Amaara hudduu Amaaraa jala deemta. Nama kalee Hacaaluun baga du'e jedhu, warra akka Yoonii Maanyaa, warra akka Teedii achitti laallata, Goondarin laallata. Ka Oromoon sii dadhabee Oromoon siin furin, warri Goondaree mee dhufee si haa furu baasii laalla. Furmaata fi Oromoo waliin furre anti nama akka mataa kiyya dhiifama naa godha, abbaan fedhe sagalee walii haa ta'u. Warra boru deebi'ee ittiin nu arrabsu jechuudha. Oromoon gadaa hin jedhee ittiin nu arrabsu san wajjin hudduu walii kennitan jechuudha. Kanniin jechuudha. Kunniin warra hudduu takka Oromiyaa keessa dhufuun qara, hudduu takka ammoo naannoo Amaarattiin dhufuuf jechuudha. Dalagaan ta'e kanuma jechuudha. Warra hudduu lama qabu akka Dr. Gammachuun jedha. Takka naannoo Amaaraatti Amaara wajjin dhufaniini halkan halkan, guyya guyyaa Oromoo wajjin ammoo hudduu takkaan ammoo Oromiyaa keessa dhufan jechuudha. Kun ammoo maal erga bada gowwaan ta'e bulgu jechuudha. Naatunna. Deemi geemii taphadhu oolaa jechuudha. Geemii taphadhu asirra jiraan yoo geemii taphachuu barbaade guddaa qabadde naan tapsiisaa Oromoon hin jedhu. Kanaaf uf kabaji. Kabajaa fi godhadhu. Wallaahi. Kabajaa abbaa of jala qaba. Of kabaji. Abbuma kabajaa deeme, obboleetti kiyya. Wallaahi dhugaa siin jedha. Wannoon ati keessaan haasoytu viidiyooleen ol babbayu namni waa sii godhu hin jiru. Abbaa barbaadde wajjin deemte iyyitee dhiiftee namni waa sii godhu hin jiru. Jalqaba mataa keetiin kabaji. Namtichi social media irra kanarra deeme nama takka takkaan masaratiin nu kabaji.